عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Obboleen kee kan Islaamaa bakka jirtanitti nageenyi Rabbi isin irratti haa jiraatu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yaadaa fi muraada keessan isiniif haa guutu isiniin jecha, viidiyoo gabaabaa kana keessatti mata duree namni Islaamaa eenyu jaalalloo godhachuu qaba, qalbii tana keessatti eenyu kaayyachuu qaba waan ja'urraa hin dubbachuu barbaade. Akka duba gartee qaamaa fi qalbiidhaan na caqastaniin kabajaa fi jaalala guddoon isiniif qabuun isin gaafadha. Rabbi shrah lii sadrii wayassir lii amri wahlul uqdatan min lisaanii. Rabbi subhaanahu wa ta'ala kitaaba keessatti dubbatee maal ja'a? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istahabbu al-kufra ala al-iimaan. Dubbiin akkaan jabdu. Yaa warra Rabbitti amantan, yaa warra Rabbiin subhaanahu wa ta'ala imaanaan isin faaye, isaan faaye. Laa tattakhiduu aabaa'akum, abboottii teessan, abbaa kee ka si dhale hin godhatin, wa ikhwaanakum, obboleessa kee kan gara haadhaatii wajji baatan hin godhatin, awliyaa'a, jaalalloo hin godhatin, hin jaalatin abadan. Sharxii maaliitiin? In istahabbul kufra ala al-iimaan. Yoo isaan kan Islaamummaa bareedduu tana daran kufrummaa kan jaalatan tahan, yoo isaan Rabbiif sujuuduu dhiisanii mukaaf sujuuduu kan jaalatan tahan, jaalalloo hin godhatinii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkana nuun je'a jechuu. Duba gartee ati jaalalloon kee eenyu? Namni Islaamaa eenyu jaalalloo godhachuu qaba? Deebisaan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal ja'a kitaaba isaa keessatti dubbatee? Innamaa waliyyukumullahu wa rasuuluh والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. يا الله، waa tolee nama akkanaa jaalalloo godhachuun, waa bareedee nama akkanaa jaalalloo godhachuun, waa kabajaadha, waa sadarkaadha, waa ulfinaa nama akkanaa saahiba jaalalloo godhattee wajji deemuun. Maal ja'a Rabbiin? Innamaa waliyyukumullahu, aboo jaalalloon keessan Allahu Rabbi, wa rasuuluhu, ergamaa isaati, walladhiina aamanuu, warra Rabbitti amane. Ammas jaalalloon kee Rabbii fi ergamaa isaatii fi warra Rabbitti amane. Eenyu warri Rabbitti amane san? Alladhiina yuqiimuuna as-salaata wa yu'tuuna az-zakaa, isaanan salaata salaatan, salaata gadhaaban, kan zakaa kannatan, wa hum raaki'uun, warra duba gartee rukuu'a godhee Rabbi gabbaruu. Jaalalloon kee nama akkanaa kana tahuu qabaa jechuudha. Gaaf tokko gurbaa warra baadiyyaa tokko Rasuula Rabbiititti dhufe alayhi salaatu wassalaam. Yaa Rasuula Allah sallallahu alayhi wasallam, nagaa fi rahmata ergamaa kee, habiibii kee, jaalalloo kee Rasuula irratti hin buustu? Sallallahu alayhi wasallam, yaa ergamaa Rabbii, nagayaa fi rahmanni Rabbi sirra haa jiraatu. Yaa Rasuula Allah, mata saa'a, qiyaamaan yoomi yaa ergamaa Rabbii je'eeti gurbaan gaafate. Hogguu kana Rasuulli je'e alayhi salaatu wassalaam, yaa gurbaa, maal qiyaamaadhaaf qopheeffatte? Guyyaa jabaa, guyyaa qabeenyi kee, ilmoon tee, haadhaa fi abbaan kee wanti takkaleen humaa siif hin goone san maal qopheeffatte je'eeti Rasuul sallallahu alayhi wasallam gaafate. Hogguu kana gurbaan yaa Rasuulallah je'een sallallahu alayhi wasallam, jaalala Rabbiitii fi jaalalatee malee waan biraa waaniin qopheeffadhe waan takkallee hin qabuu je'eeti duba gartee gurbaan kun Rasuulaaf deebise. Hogguu kana Rasuul sallallahu alayhi wasallam deem je'een, almar'u ma'a man ahabba, namtichi guyyaa qiyaamaa san namuma jaalatuu wajjiini kaafama. Ati yoo Rabbi jaalatte, yoo Rasuula Rabbii jaalatte, Abuu Bakar, Uthmaan, Umar, sahaabaa isaa ergamtoota babbareedaa kana, ulamaa Islaamaa babbareedduu tanneen yoo kan jaalattu taate, guyyaa san duba gartee Rasuulaa wajjii kaafamtu malee hin taane. Abuu Bakar faa wajjin dhaabbattu malee hin taane duba gartee. Addunyaarra osoo jirtuu yoo waan biraa kan jaalalloo godhattu tahe, yoo nama akkaa gara hin qabne fakkeenya godhattee kan jala deemtu tahe, gosummaa wali qabna nuti tokko jettee bakka malee kan dhaabbattu yoo tahe, Guyyaa san duba gartee isaanumaa wajjin kaafamta. Tanaaf guyyaa qiyaamaa Rasuulaa wajjin dhaabbachuu feetaa, alayhi salaatu wassalaam, Abubakar faa wajjin dhaabbachuu feetaa? Ammaan osoo yeroon sitti hin dabarree qalbii tee tana keessa jaalala ergamaa Rabbii kaayyadhu. Jaalala Khadiijaa kaayyadhu. Jaalala Abubakar kaayyadhu. Jaalala sahaabaa kaayyadhu. Jaalala ulamaa Islaamaa kaayyadhu. Jaalala ummata gaggaarii, ummata yoo addunyatti jalatti hidhattee deemte sadarkaan tee samii siif dheettu, siif ol fuudhamtu, Aakhiratti ammoo isaanii wajjiin dhaabbattee jannata seentu. Isaan duba gartee qalbii keessa kaayyadhu. Jaalalloon nama Islaamaa Rabbii fi ergamaa isaa, akkasuma nama Rabbitti amane tahuu qaba. Yoon haqa qunnames Rabbuma tokkicharraahi, yoon dogongorees nafsiyyaa tiyyaa fi sheyxaanarraahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.